Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Harka fuuni akkam jirtu hordoftoota keenya BBC Afaan Oromoorraa sagantaa keenya eegalleerraa ani Galaanaa Balaayim. Yuuniversitii Bulee Horaaf Hawaasaatti barattootni ajjeefamu. Walitti qabamanii dhaadannoo isaanii ibsachuu yogguu jalqabanitti federaal poolisii fi ispeeshaalii addumatti iyyuu poolisiin gibbii daqiiqaa tokkoo fi ituun guutiin lubbuu barataa tokko gangalaafateera. Namootni lixa wallaggaatiif firoota qaban yaaddofne jechuu fi biiroon bulchiinsaaf nageenyaa Oromiyaa dhimma kanarratti waan hin beeku hin qabu jechuu. Lakkeen kubbaa odeeffannoo isaa hin qabu. Tole, kanaaf amma wanni namni jechaa jiru dhugaadhas sobadhas jechuu hin dandeessanii. Jechuun waan jechuu hin danda'uun waan hin kubbaan qabne maal hin jiru. Manni lubummaa Oromiyaa kutaaleen lallabaa jaha na waliin hojjechaa jiru jechuu fi odeessaalee biroos harkaa qabna. Hanga xumuraatti akka nu waliin turtan kabajaaninis ni affeera. Yuuniversitii Bulee Horaatti hiriira barattootni waa'ee nageenya lixa Oromiyaa ilaalchisee yaaddoo fi mormii isaanii ibsuuf bahan qaamolee nageenyaa waliin walitti bu'uun barattoota irra miidhaan gahu barataan yuuniversitichaa maqaan isaa akka hin dhahamne gaafate hime. Miidhaan irra gahe kana gaama mootummaatti ibsachuu yeroo barbaannu hiriira nagaa yookaan dimonistireeshinii gochuudha kan inni barbaanne. Achiin booda ijoolleen dimonistireeshinii kana yookiin hiriira nagaa gochuu waan barbaadanii fi walitti qabamanii dhaadannoo isaanii ibsachuu yogguu jalqabanitti federaal poolisii fi akkasumas immoo poolisiin gibbii ispeeshaalii addumatti iyyuu poolisiin gibbii daqiiqaa tokkoo fi ituun guutiin lubbuu barataa tokko gangalaafateedha. Godina Qallee Wallaggaa magaalaa Dambiidoolloo kan dhufeedha. Akkamittiin lubbuunsaa kan darbe wanti argite yoo jiraate? Barataan kun barataa waggaa sadaffaadha. Akkuma hiriyoota isaa wajjiniin yeroo dhaadannoo kana gochaa deemu poolisiin dibbii qawweetti tokko sun daayireektilii lubbuu isaa sa'aatii kanatti kan dabarseedha. Yoomi kun? Ganamarraadha. Ganama naannaa sa'aatii lama walakkaadha filmaamaan. Mooraa keessattiidhaan mataan koo kaaffeenya adda ta'anaa deebi'aa jiru. Gara dhaadannootti hirmaachuuf gaafa hin deemu anallee karaatti humni poolisii dibbii na qabanii baay'ee na garafanii. Nama taa'u miila kootu na cabee jira. Poolisii dibbiidha barataa kanallee ta'ee kan ajjeese lubbuu isaa kan dabarse. Hoogganaan hariiroo hawaasaa yuuniversitichaa obbo Daaneel Seyfus jeequmsa barattootni uuman jedhaniin lubbuun barataa tokko darbuu fi barattoota 12 ta'an irratti miidhaan qaqqabu BBC'f mirkaneessaniiru. Barattoonni madaa'an kan jiran yoo ta'u barataan tokko lubbuun darbeera. Barataan rasaasaan miilarra dhaabe tokko ammoo gara hawaasaatti riifariin ergameera. Barattoonni miidhama xiqqaa qaban yaalii argatanii mooraatti deebi'aniiru. Hospitaala kan geessine jalqaba barataa 9 achiimmoo dabalataan barataa 3 walumatti 12 kan ta'anidha. Sochiin barattootaa humnaa ol ture. Barattoonni sadarkaa meeshaa qaamolee nageenyaa butuutti deemanii ture. Samiitti ol qabanii dhukaasanis barattoonni harkaan qabuuf yaalaa turan. Kun kan ta'e barattoota xiqqoodhaani. Barattoonni karaa nagaa qabeessa miti mormii isaanii ibsuuf kan ba'an. Dhagaa darbachuun foddaawwan doormii, kutaalee barnootaa fi laabii fa'a mancaasurra turan. Oduudhuma wal fakkaatuun yuuniversitii hawaasaatti rakkoo nageenyaa dhalatee tureen barataan tokko waan qara qabuun waraanamee lubbuun isaa darbu hooggantuun hariiroo hawaasaa yuuniversitichaa aadde Harmaayee Asaffaa BBC'tti himteetti. Barattoota gidduutti walitti bu'iinsi uumamee akka hin jirre kahiman hooggantuun kun kaleessa galgala keessa barataa waggaa tokkoffaa akka ta'e Suraafeel Saamu'eel jedhamu koriidara doormii keessatti kufee eegdotaan argame. Wayita argamutti dhiigaa ture, lubbuunis ture. Gara hospitaala riifaraalaa yuuniversitii hawaasaatti fudhannee deemnee jedhan. Haalli isaa daran hammaataa waan tureef garuu lubbuun isaa darbiteetti. Ajjechaa barataa kanaan kan shakkaman barattoonni 44 ta'an to'annoo jala oolaniiru. Kanneen to'annoo jala oolan keessaa tokko barataa du'a isaa wajjiniin wal qabatu ta'uu hin oolu jedhameera. Qorannoodhaan akka mul'atetti garuu barataan kun waan qara qabuun waraanameeti kan du'e. Reeffi isaas gara hospitaala Minilikitti ergameera. Yuuniversitiiwwan garaa garaa naannoo Amaaraa fi Oromiyaa keessatti hokkora dhalatee tureen wal qabate Yuuniversitiin Gondariif Walloo barattoota, barsiisotaa fi hojjettoota bulchiinsaa harka qabuu jedhe irratti tarkaanfii fudhachuu Ministeera Saayinsii fi Dhaabbilee Barnootaaf gabaasa argachuu hoogganaan Kominikeeshinii Ministeericha Obbo Dachaasaa Gurmuu BBC'tti himaniiru. Kutaalee lallabaa naannoo Oromiyaa keessa jiran 16 keessaa kutaalee lallabaa 6 koree qindeessitu waajjira mana lubummaa Ortodoksii Tawaahidoo Oromiyaa waliin hojjechuuf waliigaluu isaanii
ولتك أبان كوريتشا لوبا بلاي مكونن بي بي سي تيمن وليقلتين كون كانت ألياد أن والهركافود أنس كم والهركافود أن توباتوس وانت كون سريد أجداني نوالين هجي تشوف وليقلاني روجدان لوبي بلاي ودينا بورانا وديني شواكب بلتا باباشنشي وانكي يكان هنو كركارني وديني بالتي سكتما وديني هرارتين لتا ورر قوغن سر جيرو خدي وان انكمنف قرير ارنر جامي هرارتين لتا جنيتوي وديني جمعاتيس قرير ارنر قرين كوني جامي جمعاتي لما اما وديني شواكاباتيس استعافت سلولتت آنچوت ایجاره کره کندرا آپاسین گرینا اعلام ولگا تیچی دیتا ولگا مو یواد چینی نو چکا گیره ایشان گوتو ما گوتو کنافو آمگا وان کن ورم مورم این ناچاده ما گیره اجی کتالیل لبا کلاتی دان من لبوما رومیا و جن ولی گلته اینم دستند راتی کره آب نر نانجه ثانی کره وان کن مالو جتو Korea pun itu aman misa Korea ke Korea ulan ada. Isan orang insan ini wala, cok ana ana rasa Korea dijaruk. Korea isan itu aman. Ini beramu namota aman sih sudah. Lalabu, lalabu ni pun lalabu araba, araba banal. Tanpa orang tuh, kaiyom kenyang kana, kaiyom kenyang kana. Kesemat tu badi dia baca radio fi, radio toko toko hingga baca mo radio ni televisi ingge ni lekakan daripada. Walau itu fengi sih nado sih wajin kapdanu malir rejram. Samaun kana perbalama asli erka budama nasenani perat jerejani. Atas nado sih wantu almar amengiru. Namun itu kumpat kotok kugaru amnale lupin dola ana teci tuh kamu warri jerujira. Karake yang karagora karagora jernewani dia silengiru. Karena kerana sani ini wanita fusi ni juga, kerana ke nyawanya dia tetapku, anggap ini sinekana ayamu kapdani, jauh ayamu bahkan nuri dia mana dapat. Amma wanita, amma amma tu turai bersani, namu tersawat cincirun fi, namu terwujud cincir, namu terwujud ke sinekana dek keru, ada bapa cacti ranjatju, bersani nus ada bapa cacti. Ima kana ratti sinodosi bataskana ortodoksi Ethiopia ra devi argachuf yalingoni milkofni. BBC afan oromoti kan odu fajirtani odu gaggabaani sinittimam. Barattoonni yuunivarsiti dambidollo 17 hidhattootaan butamanii otoo hin gadhiifamne 7 lama ol lakkoofsisanii maatiin isaanii himaniin. Maatiin barattootaa qaama mootummaatti himuurra kan darbese haala keessa jiran quba akka hin qabne dubbataniiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa garuu barattoonni butaman akka hin jirre BBC'tti himeerama. Presidentiin Amerikaa Donald Trump badhaasa Noobeelii anaaf malu namni biraa fudhatee jedhaniin. Haasaa isaanii keessatti Itoophiyaa waraana irraa hambisanii ministeerri muummee Abiy Ahmed akka badhaasicha injifataniitti dubbatan. Presidenti Trump haasaa kaleessa galgala bulchiinsa magaalaa Ohio keessatti duula na filadhaa tokko irratti kana dubbatan. Iran xiyyaara daldalaa Ukraine misaayilaan rukutee Teheraan cinaatti roobii darbe kuffiftee xiyyaarri jedhu fudhatama hin qabu jetteen. Hoogganaan siviil aviyeeshinii biyyattii xiyyaaricha misaayilaan akka rukutamne nana manaa jedhanii waakkatan. Imaltoonni 176 xiyyaarichaan himalaa turanis isaan keessaa namni hafe tokkolleen turre jedhameera. Manni hidhaa guddaan Demokiraatik Koongoo tokko keessatti hanqina nyaataatiin sirreeffamtoonni 17 du'uu isaanii dhaabbanni tola ooltummaa tokko beeksisee jira. Hojjettoonni tola ooltummaa akka jedhanitti du'aatiin kunis hanqina nyaataa qorichaa fi qulqullinaatiin uumamee jedhaniiru oduun sa'aatii kanaaf qabde isaan kana turan. Godinaalee wallaggaa arfan jechuunis wallagga bahaa, wallagga lixaa, qeellam wallaggaa fi horro guduruu wallaggaa keessatti tajaajilli intarneetii fi bilbilaa erga uggurame torban ta'eera. Erga tajaajilli teelekoomii uggurame maatiidhaan addaan baaneerraa akka jedhan namoonni godinaalee kanneen keessaa maatii fi firoota qaban durumaa yaaddoo nageenyaa jiru irratti waa'ee maatii keenyaa hubannoo dhabuun ammoo daranuu nu yaaddeseeraa jedhan.
bilbila dadan cipte mati ke ngarga cundan dene yado gudah ke takjiran berlalu si matura ni amam mau cuka naga fatura si yali bone biasa nangka ngarga cundan dene yado ani hajaratan wanti ke nungkamu yado gudah ke sejelas inja ani kani nubat de biya jadura ergasira debe yalan ture kara waifa kara bandi bilde yalan ture direct bilde da wale fienna ngarga cundan dene Egawan tangke sejani itu mabaruni bayar desa sehera melemu di pernah gudang desa apa jiran sure biasa nanti mengbiajar dulu. Wae mati argo tadi, nanti cinta katu ya lomu sejuru dulu selesai ya tu ta family narga degete ya dam permission ibu tu si, nanti cinti tajiru, nanti bayi nama ya desu, nanti bayi nama kediriku. Matin ko garin zani finfinne jiru garin zani la kamte jiru garin zani den brillo jiru abban ko fati ko mo bola ko mati kabanna mala majini ni garjede la fajeda mu jiru garjede ke sawaro ko laddo jeda mun jiru anam information izani to kollen ka wal kanne ngada akab jut gara ko ke sene dukku be baka gara ko tuna ollete mati ko ke sa kawan ne midui wo ito ko tinet daga me erga ga wasana ti nyaten le nya durballe rafu ambaye tensioni gudra ke Sendirah faya kau tu file, kalau netin tole, ke sendirah furamati kau tu negau netin tole o kambu kau enjuru. Ayana kilef mati isani nanno najut ti dubisani kadebian namni buron dubis negaru, kalau neginya ya desate akai negar refi dan dinis naga akate nutiman. Imane genya garalita oromia juru lalchise ka bilbilan dubifne ko gana itianam biro bulchin saf negenya oromia kunolel ababa garasu gabasan kabunun jeran. Lakian awal juga bahasan kamu. Ofi mal tu tak ada macam mo, namni bayi en media semua kan rati, rakun negenya udani, garalita kajuru hasa. Ugu ma, wani namni hasa. Oman negi ni en watok. Hogan sa negenya rak wahjir tanif kuba nabdan jenya mana, om tunjuru. Laki om tunjuru. Ma ini re namni bayi ya. Arin negi ni si. Inagi enye zinde kuzinge rawai na mama naga watu kule tuko. Tole enye tu bi. Inagi enye na. Inagi enye jechu nom tunjuru jechu da mo isinumatu kubangabne jechu da. Kama tiga fatama kabda wante fini singa fachajra. Like ya nukumanga wote fano za onkabu. Yero no de fano za nargeti ziti mo. Yero brown avili. Tole kanaf amma wani namni jechajuru ugada sobatas jechu ndande sani. Jechun awak jechun dan tu, ni awak ni kubang kau ni malam ni. Ha tu, tu level pada. Kopi kena kat umuran, matin guia tu kotti daim ni jaladu eh, guia masa nama kham brad alatif gadaf gamacu ke sajurum. Godina ilu ababora ana didu kanjiratu adi India Suleiman mchani sani waggala maaf jiajaha lukubata saati nano saati sagalitti yoggu bokotu halkanu masana mo mchakam bradhan buzuwaru kolanatu wanke sajira nodefate. Mewani si muda temali yomi mogu yansa. Mungkin dia tak tahu nak macam apa lagi. Mana sih tunggu je tak kerja baterai mungkin kerja tunggu. Nanti kita boleh kena bodoh mereka mana macam ni kerja ni kerja sendiri ni bodoh tadi ni kan. Kan dia tak tahu kerja timu dalam kita. Mungkin kesan ini jual kaba sinjala buka tu puni mantai dokup sate. Nasi buku bagiawan tu kau yang kau amma tadi macam dia tidak mula kita jangan bodoh pada dia mana yang lagi sih dia tu jadi. Mujang kesan muka mereka. Wagala mabiasa. Anak kekana wagasi muda tu sih nak kami mal tu tak ejat tani ada. Dan anak garu gad mau kita nak tergam mulai entang dalam hari dekayu ini. Mak kami juga tak ada dekita. Wah minta juga cura apa kami ada dekita itu jadikan. Isi maju mah abilum ti dan dekita makanan. Karena anda buat cura masa kini dengan kita. Nanti kita sibat tambah itu. Wah kita kau mujang kesan bagai sini buset ti lantai kan orang kan. Oh aku makanan jelas. Lagi fatwa Kenya, kopi lain harap jenis kopi sini asuma rati tumuramu pada sale Kenya, brof marsariti Kenya, akasumas fulla Facebooki Kenya. Dag tani akkalal tani sini ferra kopi kena kang kopi se Elias Mulugeta ti kani sini se galana balai one hordof tani hendu galatoma ora bulade bana.